Furmaatee ni jaalattanii? Jawaadee hoo? Ni jaalattanii? Hanga furmaatee agartee maal gootamee? Ni Ni barbaaddanii? Furmaatee ukkaamsanii uummanni budaan seeriidha warri seerii nama dhamaasuu bare biyya tana keessatti. Furmaatee hangaan bakka isin jirtutti dhaqee viidiyoodhaan bira taa'ee diinota harkaa diinota isii harkaa qabu kana harkaa baasutti waadaan isinii gala daawwattoota hojjettoota kiyya. Warreen siiriidhaaf biyyarraa kaasanii hanga asitti nama dhamaasaa jiran furmaatee ukkaamsanii waan dhabamsiisaniif arraan tanagaa tiyya lafa kaayee gama furmaateetti wanni dhufeef fuudhanii nu dura ukkaamsanii dhabamsiisanii bakka isin buutee dhabnee barbaadaa jirra. Daawwattoonni keenyaaf kabajamtoonni keenya warreen Abiraahim Abdallaa ati maaliif furmaatee bira hin dhaabbannee jettanii na gaafachaa turtan. Oromoon magaalaa tana yuutubaroonni magaalaa tana jirtan hawaasni magaalaa tana jirtan siirii wali godhuu dhiisaa siiriin dhudhamaaftan siiriin mana warra gabboo wal kuttan yuutubaroonni kaleessa nu dura ture takkaa falfala walitti hin daleene takkaa asidummaa walitti hin goone takkaa istii walitti hin goone yuutubaroonni barkumee as dhuftan kun siirii fi falfalaan uummata Oromoo dachii irraa fixaa jirtan rabbii jaati siirii falfala nurraa dhiisaa. Furmaatee teenya rabbi haa mul'isu boo walumaa barbaannami. Wayni jalaaftanii? Haa daawwattoota keenyatti himaa. Furmaatee ni jaalattanii? Jawaadee hoo? Ni jaalattanii? Hanga furmaatee agartee maal gootamee? Ni barbaaddanii? Kun ogaa kabajamtoota jaalattoota keenya ijoolleen teenya akka dachaa jiraniiti. Hanga furmaatee agarree waliin barbaadnee mul'isutti nu faana dura ammallee kana biraatiin deemee barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kottu boona. Abbaan gatoo? Furmaatee mana kana hin dhufne? Furmaatee ni agarree? Furmaatee hin dhufne mana kana mana kana? Himaa hin agarree? Kalees moo? Kalaas gisee agartee natti himta tamaam? Kabajamtootaaf jaalattoota jireenya bakka meeqa deemnee kun barbaadaa jirra hin agarree? Sanii dhugaa kabajamtoota keenya amma as gaafanname. Apa furmaatee takka mana kana hin dhufne hoo? Hin agarree hoo? Akkam sababa nagaa fayyaadha jirtanii? Nagaa akkam? Fayyaadha? Nagaa akkam? Nagaa? Nagaa? Aboo furmaatee ni agarree yaaddu yoo ilmaan agarree? Eessa fadheettanii laata sinoo? Laa gisee agarta. Isa isee agartanii lakkoofsa kun hin beektan? Hin beektan? Furmaatee barbaadaa bakka ishee agartanitti natti hima. Isin ijoo kabajamaa fi jaalattoota keenya. Shabaaba kana kaasee immoo kaamera nuti deemnutti. Kun ijoollee keenya kana jii walii barbaadaa jirra shabaabota keenya kana jiini. Isin hundi daawwattoota keenya wal bira daa'imni maqaan kee ta'o. Rudaani. Kun irra Rudaa Mahamad Jaamaa ta'o. Taalib Yoonis kunis haa ta'o. Osama Mahamad haa ta'o. Kunis Firoomsa Mahamad haa ta'o. Faraa Mahamad egaa ijoollee teenya egaa ilmaan keenyaati ijoollee biyya tana dhalattee guddachaa jirtu. Shabaaba isaan kun taphattoota kubbaatii kubbaan taphatanii sanii dhugaan isaan kunillee naa hojii bakka meeqa deemanii naa hojii dhabanii mana meeqa deemnee waliin barbaadu jirra. Akkasii gaa furmaatee teenya rabbi haa mul'isu boo walumaa barbaannami. Wayni jalaaftanii? Haa daawwattoota keenyatti himaa. Furmaatee ni jaalattanii? Jawaadee hoo? Ni jaalattanii? Hanga furmaatee agartee maal gootamee? Ni barbaaddanii? Kun ogaa kabajamtoota jaalattoota keenya ijoolleen teenya akka dachaa jiraniiti. Hanga furmaatee agarree waliin barbaadnee mul'isutti nu faana dura ammallee kana biraatiin deemee barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kottu boona. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo kan biyya alaatii fi biyya keessa jirtan nageenyaa fi jaalala kiyya qonni irraa bukkee bukkee isin jirtan isin haa gabachaa. Arraan tana gaa dhimma ajaa'ibaa yaada nama naqu tokko dhimma yaaddoo yaaddoo keessa nu naqee nu rakkisaa jiru. Tokkoon qabadhee dhufee jira dhimmi kun maali jechuun keessa waan hin oolamne kabajamtootaa fi jaalatamtoota kiyya. Obboleettii teenya kabajamtuu fi jaalatamtuu furmaatee fi jawaadee haadha mana isaati gaa furmaatee teenya ukkaamsanii namoota hattuu budaa wasaa kan saqacaan uummata siiriidha. Uummanni siiriidha magaalaa tana dhamaasaa jiru akka zakoo akka abdii baananii uummata wasaka kanaatu tugaa jawaadee jaartii jalaa fuudhanii furmaatee haadha ilmaan fi ijoollee haaree tana keessa dhiyoo tana fuudhee fuudhanii nu dura ukkaamsanii dhabamsiisanii bakka isin buutee dhabnee barbaadaa jirra. Daawwattoonni keenyaaf kabajamtoonni keenya warreen Abiraahim Abdallaa ati maaliif furmaatee bira hin dhaabbannee jettanii na gaafachaa turtan. Anis gaa rakkoo ajaa'ibaa keessa waan hin jiruuf dhiyoo tana rakkootu namni gaa rakkoon irra jirtu rakkoo isaa bira dabree namaa waan gargaaruu hin dandeenyeef. Akkasuma wajjin arraan tanaatti ija lafa kaayee ta furmaateetti waan hin deebi'eef. Furmaatee ukkaamsanii uummanni budaan siiriidha warri siirii nama dhamaasuu bade biyya tana keessatti warreen siiriidha biyyarraa kaasanii hanga asitti nama dhamaasaa jiran furmaatee ukkaamsanii waan dhabamsiisaniif arraan tana gaa tiyya lafa kaayee gama furmaateetti wanni dhufeef furmaatee kalees dheengaddaas deemeetiin barbaadaa ture viidiyoo isin hin marre malee viidiyoo isiidhaaf isiniif hin marre malee bikka isin jirtu bikka meeqa dhaqeetiin furmaatee dhabee roobaas gaa akka malee roobaa jira roobaa kana keessa deemeetiin furmaatee barbaadee bikka hedduu deemee ammaan tanaan alaa ol seene roobaan roobu jira. Akkasumaan daawwattoota fi kabajamtoonni keenya warreen biyya alaa keessa jirtan warreen Norwee, Jarman, Ingiliz, Faransaay, Xaaliyaan, Dubaay, Suudi Arabiyaa fi biyya warri jirtan warreen furmaatee jala maaliif hin deemne maaliif furmaatee barbaadu dhabdanii jettanii sagalee adda addaa karaa waasaappii gama imoo gama telegiraama gama miseenjera telegiraamii fi waasaappii imoodhaan na gaafachaa turtan warreen imoo telegiraam waasaappii na gaafachaa turtan furmaatee maa jalan deemne jettanii sagalee naa keessan sagaleen teessanillee na bira jirti galatoomaa dhagaa. Sani bakka kabajamtoota keenya warreen furmaatee jala maan deem jettanii sagaleedhaan gama imootii gama wasaappiitti gama miseenjeraatti na gaafachaa turtan qaalii keessan godhee hin dinne takkaa lafan keenya waan isin jettan lafan keenya ammas jala deemaa jaalatamtoota keenya gaa ala kana rooba akka malee akka malee akka malee roobaa jira. Saniif rooba keessaa ammaan ol seene kun viidiyootti jedhanii ala deemee manoota nama mata hedduu deemee furmaatee barbaadee obboleettii teenya dhabamsiisuudhaan hedduu nu yaachisanii biyya tana keessatti Oromoon magaalaa tana yuutubaroonni magaalaa tana jirtan hawaasni magaalaa tana jirtan siirii waliin godhuu dhiisaa siiriin dhudhamaaftan siiriin mana warra gabboo wal kuttan yuutubaroonni kaleessa nu dura ture takkaa falfala walitti hin daleene takkaa asidummaa walitti hin goone takkaa istii walitti hin goone yuutubaroonni barkumee as dhuftan kun siirii fi falfalaan uummata Oromoo dachiirraa fixaa jirtan rabbii jaati siirii falfala nurraa dhiisaa. Sheekota wal bira dheeyxanii Yaman keessatti maqaan yuutubaroota Yaman nu badaa jira. Yuutubaroonni magaalaa Yaman siirii malee dhiiftanii falfala malee dhiiftanii wal maraachuu malee dhiiftanii addunyaan nu koflaa jirti. Yuutubaroonni Masriis numa jira, Keeniyaas numa jira, biyyoota Itoophiyaas numa jira. Takkaa falfala akka biyya tana keessatti isin gootanii nama dhamaasaa jirtan kana yuutubaroonni biraa wal godhutu hin jiru. Akkatti gabbaanee yuutubaroota hojii haasoo hin wallaalle, akkatti hawaasa Oromootti hojii haasoo hin wallaalle, falfalaa fi siiriidhaan uummata guutuu addunyaa guutuu dhamaastan. Saniif kabajamtootaa fi daawwattoota keenya warreen akka Bahaaris rabbi biraa dhaabbatu hattoonni magaalaa tana keessa irra ijaaramanii isaas rakkisaa jiranii kaleellee akka malee dhabaar godhanii saniifuu daawwattoota fi kabajamtoota keenya ga'anillee rakkoo biraa keessaan jiraa dhiyoo tana haadha manaatii fi diigama jireenya mana keessaatiin wal qabatee ga'anis torbee meewa hedduu ulaan cufamtee rakkoo keessaan ture ammallee ta'anis adanii ol dhuftee asitti haadha iftoo wajjin walitti bu'anii asii yaa'ee hedduu deemaa jira anis tanamaatu biizii nu godhe furmaatee hangaan bakka isin jirtutti dhaqee viidiyoodhaan bira taa'ee diinota harkaa diinota isii harkaa qabu kana harkaa baasutti waadaan isinii gala daawwattoota kabajamtoota kiyya asumaan gaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya amma gaa karaa alaatirraa hin dhufee roobni ala najiiseetiin alaa dhufe saniifuu kabajamtoota keenya mana hedduun deemee barbaade hanga gaa viidiyoo biraa qabannee walitti dhufnutti gaa. Kabajamtoota keenya kun ammallee haaraa biraatiin jira ganda biraa keessa deemaa jira gaa nafaana turaadhaa hangaa saafitaan dhaqee dhaqeetti amma gaa ganda biraatiin deemu jira. Nafaana turaa kabajamtoota kiyya. Kaniifuu gaa namni waa barbaadu harma harka deemaa gammachiisuu hin qabu tasgabbii hin qabu gaa lafa fagoon deemaa jira. Roobaatii dachiisi haroo bishaan inni jala jira lafa kanallee la bishaan laala. Nafaana turaa ishee jira. Deemee ta'uu barbaadanii hangaan jalatti. Keessuma kuttee يا ربي قالوا قلنا في بقى بتجي يا الله يا ربي يا رب مفارقة هيا هيا سنبقى قبل جنبه تغيّر أسير كورا ما نرمو تسير كامين فار كورا سنجل ايوه barbaadee kan dhufne hin dhufne saniifuu gaa kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya gaa furmaatee teenya barbaade asitti fufeetiin jira ammallee karaa hedduun deemaa jira lafa dheertuun deemu jira lafa shumeellaa irraa hin karaa sittiin deemaa jira nafaana turaan isin jira akkasumas hordoftoota kiyya kabajamtoota keenya nafaana turaa hangaan bakka isin jirtu baasutti nafaana turaan isin jira saniifuu hangaan bakka isin jirtu dhaqee isinii baasee amma shumeellaa irraa karaa habjiitiin deemaa jira lafa dheertuun deemu jira nafaana turaa daawwattoota keenya. Hayya. Hayya. Sanii kun faana tura daawwattoota kabajamtoota keenya hangaan bikaan dhaqee dhaqee isinii marutti afaan tura. Amma kun karaa Shimeelaa irratti ol fe'anii jira. Fuuldura Shimeelaa irra deemaa jira amma kun daawwattoota keenya. Ogeessa kaameraatti na booda deemaa jira. Hayya. Inshallah yoo rabbi jaarraan tana bakka furmaateen seente niin baasaa mee niin baasa inshallah. Yoo rabbi niin baasa. Niin baasa inshallah. Akkami sababa nagaa fayyaadha jirtanii? Nagaa akkam? Fayyaadha? Nagaa akkam? Nagaa? Nagaa? Aboo ijoo furmaateen ni gara yaaddu yoo ilmoon agarra eessa fadheettanii laata sinoo? Laa gisee agarta. Isa isee agartanii lakkoofsa kun hin beektan? Hin beektan? Furmaatee barbaadaaf bakka isee agartanitti natti hima. Ani isin ijoo kabajamaa fi jaallattoota keenya. Inni shabaaba kana kaasteen boo kaameeraan as deemnu irratti kaameeraan na bira kottu bikki kaasteen fa ijoollee irratti. Kun ijoollee keenya kana jii walii barbaadaa jirra shabaabota keenya kana jiini isin hundi daawwattoota keenya wal bira eenyu maqaan kee too Gudaani kun irra Gudaa Mahamad Jaamaa too Xaalib Yoonis kunis atoo Osama Mahamad atoo kunis Roonsaa Mahamad atoo Faraa Mahamadii gaa ijoollee teenya gaa ilmaan keenyaati ijoollee biyya sana dhalattee guddachaa jirtu shabaaba isaan kun taphattoota kubbaatii kubbaa hin taphatanii sanii dhugaan isaan kunillee naa hojii bakka meeqa deemanii naa hojii dhabanii mana meeqa deemnee waliin midhaan barbaadu jirra akkasii gaa furmaatee teenya rabbi haa mul'isu boo walumaan barbaannami wayni jalaaftanii haa daawwattoota keenyatti hima furmaatee ni jaalattanii du'aatee hoo ni jaalattanii hanga furmaatee agartee maal gootamme ni barbaaddanii kun ogaa kabajamtoota jaallattoota keenya ijoolleen teenya akka dachaa jiraniiti hanga furmaatee agarree waliin barbaadnee mul'isuutti nu faana dura ammallee kana biraatiin deemee barbaada assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.